ija kooti moo ijoollee wal fakkaatti maanni tiktookii sun. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warroota amantii biraatiif ashamaa harka fuunee jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi rabbii isin faanaa jiraatu annagaa kooti galata rabbii baga jiraattanii. Sumayyaanii viidiyoo gadhiistee turte akkuma isin argitanii isheerraa dubbachuu dhufee otoon isheerra dubbachuutti hin darbinii wanni ijoollee tokko nama lama ta'ee nama tokko ta'e waan sannaa galuu dide tiktookirraan argee waraabee dhufe gara dudduubaatti ilaalame gara dhumaarran isinii ka'a viidiyoo isaa giraana gabba'e wal fakkaatti dhugaa rabbii mee viidiyocha ilaalaa koomentii barreessa waan sannaa galuu dide nama tokko ta'ee nama lama ta'ee tarii asiira wayiin dhuge beektaa isan mataana koree ta'ee waan sawwadhaale dhugaa rabbii ta'ee ijatu natti dulluma kanaa jedhee iji koo natti zoore ta'ee ijoolleetiituma nama lama ta'ee ani waan sawwadhaale mee gara dhumaatti viidiyoo isinii kaa'ate daqiiqaa 3 waraabee tiktookirraan argee lama ta'anii tiktookirraa taphatu nama tokko ta'ee nama lama ta'ee adda baafachuu wadhaale mee yoo isin adda baafattanii hedheetanii fidee beektaa naman ittiin ga'uu dhabeeni isinitti fide ilaalame warabbii ilaala waan sannaa galuu dide. Egaan gara Sumayyaatti darbaa. Sumayyaan akka jette Sa'idoonii maalifituu abbaa allenaa arrabsiisaa maalifituu beezaan irraan dhowwine utuun inni bira jiru maaliif beesaan dhiira kan biraa wajjinii qabamte Sumayyaan dhiira kan biraa wajjin jirti naan jetti ani yaaduma kanayyuu mataa keessaan qabu ani waa'ee dhiiraatu mataa keessaan qabu attamitti beesaanii ayyuunii waggaa tokko guutuu wajjin jiraatte maqaan balleessine hamtuu wayinaan hin jenne kun osoo itti neerumin maaliif maqaan balleessiti dheengadda lukasee daddaa kun naqetti caccabsuu dhaqeen jette nama fidattee dhufti kuni qofaa hin dhuftu jedheetan shakkee dhiisee deebi'e iseen edaa kaameraa keewwatteetu viidiyoo waraabde gannaa dhiistee malee jette ani silaa hin ginkitii isheen daakuu dhaqee jette Sumayyaa ani akka mataa kiyyaatti wantiin si gorsuu beezaa itti himteen naqin hamaallee nama gorsuu haa ta'u itti himteen naqin dawwaltee fi bakka akkasitti kottottee hin beellaminiif mana isheen itti galtu silaa qophaa galtii mitiire durba kaammaa Sa'idoo wajjin walitti hin galle waan ta'eef gaafatachaa jirti sossobachaa jirti Sa'idoon tola hin jennee fi inni didaadhuma jira akka gootu Sumayyaa wanni godhi isheen amma mana qophaa keessatti galti mitiire waama fedheefu mana kiraayii fudhatte keessa jirti malee maali kun maatii bira jirti. Maatii bira hin jirtu silaa haadhaan kakatti haati koo duutu Sa'idoon dhiisu jette otoo haadha qabaatte haadhaan hin kakattu haati qalbii miti waan ta'eef addunyaa kanarraa haati koo duutu jette ela Sumayyaa akka gootu mana isheen itti galtu namatti kaayii xoqqomsiisiiti akka isheen lafaan kaanetti lubbuu keessaan baasin lubbuu keessaa baaftee hin galaggalti inta galaggalamti jechuudha wanni ciruma isaa hin duute bakka. Lubbuu keessaan baasiniiti hinkit godhi daaki luka jala ila qoronyoo beektaa qoronyoo itti naa godhaa dhageessu Sumayyaan qoronyoo bakka qoronyoo akka badaana dhukkubaddoon qoronyoo suni luka jala bakka koomee gararraa qoronyoon jedhamu akka biyya keenyaatti qoronyoon nagaa keessatti hin beekuan afaanni gargara abbaa ta'e godhiite qoronyoo sana daaki dullaa fudhadhu dhaqee murmurinis sibiila fudhattee naqin dullaama fudhadhu dhaqeen kit godhiiti lafee caccabsiiti lafaa kawwa dhiiftu achi ciiftee Sa'idoo koo ayettu ila siimeeraan lubbuun baasin iddallee hin cabsin lafee himta caccabu dhugaa isiniin jedha achi seenaa dalagamaa jechuudha hinkit kootee daatti dhossite yoo nama miidhuu barbaadde namatti himtee dhaxxaati Sumayyaati nan naqatte namatti himtee dhaxxaa nama miidhuu barbaadde lafa jala qaa goote ginkitii ishee daattame namatti manii nama reebu nanna qaammas hin dhiisuutti jalaa nafuu beesaa jalaa nafuu maqaan balleessiteetti itti nemeenee dhokadhu dhaqiitii ginkitii ishee daakii anatu siin jedhee sodaatin dhugaan sodaatin
inkitise daaki maalifi burmiidi naafattee bor jaalala takka na godhe jaarsa namaa jaaladhe akkana ta'etti shamarra keenya illee miidhamtu ijoolleen keenya shamarri gowwaan baay'eetu jira ila kan jaarsa namarraa fudhatan baay'eetu jira kan jaarsi isaanii fudhatame baay'eetu jira isaanuu rakkoo guddaa keessa galanii jiru sumayyaa koo inkiti kodhiitii daaki dhugaan siin jedha inkiti kodhiitii daaki seenaa dalagi lammata namni tokko jaarsa namaa jalana deemu dhugaa lammata namni tokko ciraadhase namni tokko jaarsa namaa jalana deemu jaarsa namaa jalan naqu maqaa jaarsa namaa hin dha'u hin dubbatan jechuudha godhi qaxi beesaa kana namni si gaafatu hin jiru dhugaa namni si gaafatu hin jiru beesaadhaaf namni si gaafatu hin jiru hinkit godhi daaki dhugaa hinkit qaxi haadhashi maali kun afuuftuu kana ofirraa dadhabne kana maali kun balaamtuun sheexanni intala maali kun darbatamtu itti bar ayyaana haadha kootii nan bade kaanan bade akkin jedhe qoha gara ijoollettiittis hin dabarsa baay'ee haasa'uu hin danda'u jaartiin mana kana galgala naasofta ganama naasofta guyyaa naasofta abshir qaatan sirraa galee afaan keenya irraa qabadhuun isheen kaleessa wallolle xissatteetti hin dubbatin qaatan sirraa galee maa deemu faniyanuu torbee sadi bichaan naaf hin jedheen ijoo du'aa naa godha du'aa beezaa nan arrabsee na rabsine du'aa naa godha du'aa naa godha torbee sadi booda biyya galuufanii deemaan jira du'aa godhaa gajabeessaa lijoochee naan ta'e areebduun jedhe malee na rabsine yan beezaa na rabsine areebduu akka taqqaxxan jedhe malee rakkoo maalii qaba maajoo ijuma kooti moo wayin dhugeen jedhe an galgalaa maa harki isaanii tokko yeroo tokko asiliin tiktookii lamaan liivii seenaa akkasiin see garuu oromoodha ijoollettiin lakkuuna shindee lakkuuna waa lakkuuna maajoo biyya fixuu deemtanoo maaliif uffata tokko uffattanii ani badee meefachu taaptaabii ofitti butii taaptaa barbu taap beeksisa maali qoruuf itti bobaafudha thank you taaptaa barbu guys taaptaa barbu tango dhugaannis hin fuudhu walittis hin fuudhamoo garagara fuudha gaamma kana ቀምጡን ተጠይቁኝ heerumtaniittu በቤት ነው ያሉት ቤት ቡና ጠጥቼ ምሳ በልቼ አሁን ጌም እየተጫወቱ መንታይ እህት መንታዎችን እህታሞችን እርሶ ጋር እየተጫወቱ ጋይስ isheen tokko harkattii waa qabdi isheen tokko kan kanaachi uffanni isaanii tokko gurratti illee samma'an isaanii tokko samma'a gurra tokko keessa keewwatanii jiru fiilteriitti garagara godhe yaada koo lakkuudhaam ani bade ijoolleettaa wal fakkaatti mana tokko keessa hojjetu ta'inna ani bade moo asiira wayin dhugee dhufee sanna joonjessee laatan jedhee mataa ishee shirna godhe natti fakkaata machaa'uun oolle moo maa'inni moo akkamiis mee sagalee isaaniis ni banaafachaa anatu machaa'e ta'ee ijoollettiin lama ta'e waan sannaa galuu didee ጋይስ ታፕታፕ አርጉ ጋይስ ታፕታፕ ቤተሰቦቼ አረ ባካችሁ ታፕታፕ አርጉልኝ አረ ታፕታፕ በታፕታፕ እንኳን ተሰሰቱ ሼር ኮፒ ሊንክ ቴንክ ዩ አርጂን ቴንክ ዩ ሀቢቢ ቴንክ ዩ ምን አርጂ ምንድን ነው ሶማሊያ ኡመተ ሶማሊያ የሶማሊያ ማይ ፋሚሊ ኦል ኢዝ ሶማሊያ ቴንክ ዩ ሶ ማች ሶማሊያን ፒፕል ወይኔ ጋይስ ታፕታፕ አረዊ ድረሱልኝ አራዊኔ ተወስዶ የወርብ ይብን እያልኩ ነው ጋይስ ታፕታፕ አርጉ አለቅ እዚህ ላይ ማታ መንተና isheen tokko saatii keewwatte laasheen afaan qabatte kun waa harkatti qabdi laasa garasiitti isheen garanaa kun immoo hin qabdu hikimaadha maqaan isheen kun eenyuudha yaa rabbiidha yaada koo
Yeejoo maalifa maarifa fayyadam ture Oromeeffa naasoftanii isin Oromoodha. Oromeeffa dubbisu barqubee. Sayyoo jaana nyaadhu. Wal fakkaatti ijoollee. Ani badee inni fuudhu akkam godhan jedheen. Du'ee badee. Namni fuudhu wannoo ta'a kammaa namni fuudhu wal biratti arge. Ani badee uffata adda addaa keeddaa jiru moo jaarsa tokkotti heerumtu. Sammuun keessan garagaraa garuu sammuun keessan garagara yaada. Moo tokkuma yaada. Ani badee. Ajoo.